Namoonni dhiiga Oromoo taatanii lammii keessan ajjeestanii fi ajjeesaa turtan, waan hamaaf dabarsitanii kennitan, sobaa fi ragaa sobaa ragaa baatanii, guyyaa har'aatii kaasee yaa'ii tokkummaa abbootii gadaa Oromoo kunii maqaa uummata Oromootiin kabajaa fi kabaja guddaatiin badii darbee dhiifama gaafattanii dhugaa lammii keessaniitiif akka dhaabbattan isiniif dhaamna. Kanarra dabree kana booda gocha kanaa irraa dhaabbattanii yoo gocha kana yoo raawwattan, lafee fi dhiigni ilmaan Oromoo akka safuu safeeffannaa sirna gadaatiin isin gaafata. Shanaffaa, ilmaan Oromoo naannoowwan Finfinnee lafarraa buqqa'an akka deebi'anii manni jireenyaa kennamuuf ni gaafata. Ja'a, Irreechi hora Finfinnee akka nuuf deebi'uuf Fulbaana 24/2009 uummanni Oromoo fi abbootiin gadaa achirratti argamuun akka kabajannu beeksisa akka nuuf mirkanaa'u ni gaafata. Qotee bulaa sababa babal'ina master planii magaalotaa fi investimentii uummata keenya lafarraa buqqisaa jiraachuun akka nurraa dhaabbatu ni gaafanna. Saddeet, hojii dhabdummaa naannoo Oromiyaatti babal'ataa jiruuf naannoowwan magaalotaa fi Finfinnee jirutti dargaggoota yuunivarsiitii fi kolleejii irraa eebbifamaniif rakkoo hojii dhabdummaa dararamaa haalli mijaa'u deeggarsi barbaachisaa ta'e akka godhamuuf ni gaafata. Nuti uummanni Oromoo sabaa fi sablammii ollaa wajjinii jiran waliin nagaan jiraachuu barbaanna. Sababa daangaan keenya sharafamaa jiruuf uummanni keenya sabaa fi sablammii ollaa jiru waliin walitti bu'aa jira. Kanaafuu mootummaan karaa lachiinuu laaluun furmaata akka kennu ni gaafanna. 10, sirni gadaa Oromoo safuu safeeffannaa isaa ganamaa eegee caasaa qabuun akka ijaaramuu fi kan ijaarame jiru jabinaan akka itti fufuu uummata guddaa saba keenyaaf kallattii hundaan cimsinee haa hojjennu. Sirni gadaa Oromoo sirna ittiin bulmaata Oromoo karaa nagaa fi tasgabbii qabu, qabeenyummaa diinagdee hawaasichaa kan mirkaneessudha waan ta'eef, sirni kun jabeeffamuu kan qabuu fi kan itti bullu ta'uu uummata keenyaaf dhaamsa dabarsina. 12, sirni gadaa Oromoo faajjii mataa isaa gurraacha, diimaa, adii kan qabudha. Kanaafuu uummanni Oromoo fi uummanni ayyaana Irreechaa fuuldura keenya kana irratti kabajamuu uummanni keenya kamiirraa hedduu kabajamu irratti, ayyaana Irreechaa uummata keenya keessatti kabajamu irratti faajjii kanaan ala alaabaa dhaaba siyaasaa kamiyyuu qabatee akka hin dhufne ni akeekkachiisa. Afaan Oromoo afaan hojii federaalaa ta'uun akka afaan hojii federaalaa akka ta'u ni gaafanna. Hagayya 25 bara 2008 Saudi. Egaa nu jenne rabbaa hedduun jedhas waan ummata keenya ta'uu ibsine malee nu nama hin tuqne. Kanaafuu hayyoonni keenyas waan gaarii dudubbatanii nus fidnee dubbii xiqqoo turte maaliif fe'amte jedhanii amma warri ardoolii jilaa odaa shananii irratti murteedha odaa shananii.